Jaaya keenna yoo maraa markazni diinii rabbii halkaniif guyyaa isaaf barna dheebottii qalbii galaa har'aa fi boruu si. Kiyya isin lachuu faayyanii sin faaye rabbiin kiyya isin lachuu faayyanii sin faaye rabbiin kiyya. Guyyaan guyyaa gammachuu kakka addeessa birraa bultii diinii islaamaa har'a jaaruutti jirra. Ijoollee babbareedduu tan rabbiin waliif uume jaalalaan wal argatan hawwiin isaanii guutame. Akkam miidhagduu yoo teettan waliini nama hawwisiisa kan keessan guyyaanii. Ee, nama hawwisiisa, maasha Allah. Nama hawwisiisa kan keessan guyyaan akka ajaa'ibaa kanatti. Yee? ብቸኝነት ቀረ የናፍቆት እሳት ለዘመን ተስቦ ያልሞላ ሀያት መች ይሆናል ብላችሁ ያሰባችሁ ነገር በመሬ ቁንጅና ተሳክቷል ምን ሳይቀር። Jaalalti akkanaa jaalattanuu sakkanaa jana jana bilbilaa firraa dhiisaa baranaa jedhu. Gabbarrilleen hafee jira bultii diinii ijaaraa. Kophaa ofii jiraatuun yoo beektan bar khasaaraa. Rasuulli nuuf dubbatee namni bultii jaarrate haraamarraa tikfamuuf rabbiin isaaf mararfate. Tazawwajuu nuun jedha yaa macshara shabaabi. Maaliif kophaa joortanii yeroon hin teessu ahbaabii jedhu. Rabbii kiyyaa jalqaba godhadhee, Rabbii kiyya jabaa irkoo taasifadhee, anis dhufe kunoo gumaata koo fudhee, saahiba koo qaalii bar jamaalee fuudhe. Akkamittiin usa afaan koo cufadhee feetiin dubbadha je'een murteeffadhe. Alhamdulillaahi, Rabbii koo siin faarsaa, yaa mootii moototaa, yaa Rabbii dureessa. Tola nutti oolte rahmata kee keessa, Islaama nu goote nu kennite badhaasa. Islaama ta'uun kun qanani mataansaa, alhamdulillaahi jechuu barbaachisa. Xiqqaa guddaan namaa Rabbii keenya faarsa. Bultiin tun bultiidha namaa wajjin bulaa, nama adda addaa kan dhiiraa fi dhalaa Rabbiin walif fidee dhiyoo fi halaalaa jiddutti gannaqaa bar burqaa jaalalaa jireenya haaraya wajjumaan eegalaa. Bultiin laaftuu miti, sirritti xiinxalaa, haadhaa fi abbaa, firaa fi aadii ollaa hundaa'uu dhiiseen namni waliin gala. Adeemsa jireenyaa bu'urri gaa'ilaa oomisha namummaa ganamaaf galgalaa namni fuudhee horee dhaloonni wal dhaala. Kaan du'ee dhumatee addunyaarraa gala, kaan dhalatee dhufee jireenya eegala. Jiruu wanni ja'amu kun bultiidhaan tola, bultiin diin ammoo waa hundaa'uu caala. Qananii hin dhumne rahaa keessaaf alaa gammachuu dhugaadhaa kan dhumne si jalaa. Koottaa bultii diiniif namuu alaa gala. Bultiin jaarmaya qaamaaf qalbii namni ni sababa kan namaaf jaaru Rabbi. Iznii Rabbiitiin murtii dur murtooyte hanga, I'm sorry. Iznii Rabbiitiin murtii dur murtooyte hanga ilma namaa sababaatti gootee boo saahiba kiyya wallahi baga fuute. Duruu itti beeyta akkaataa dubbiitii tolchitee himuu adeemsa keessatti hottuu itti himi jara singilootii jijjiirama garte lubbuu tee irratti miidhaa fi milkii jaalala keessatti agarte nuu himi kottu mee asitti muuxannoof mudannoo nama hedduuf taati. Namni bultii isaa diin Rabbiin jaarate seera Rabbii guddaan aruuza godhatee waan Rabbiin dhoorke hundaa'uu lagatee waan Rabbiin hayyame qofa yoo hojjate wallahi jireenya isaa guutuu bareeffate bu'ura bareedaan mana ijaarrate. Ulaa konfolummaa namni bultiin cufe aruuza halaalin kan jiruunsaa ife jiruu konfolummaa dadhabatee quufee kolkoloow je'ee didee firraa oofee kan jaartii arkatee niimaa Rabbii guddaa mataan keessa kufe waa hedduu arkate maaltu itti hafe qaamaa fi qalbiidhaan bakka takkaa rafe nagaya arkata karra rakkoo cufee. Isin yaa jarana, yaa warra aruuzaa, hundi keenya arra isiniif guuza. Alhamdulillaahi ja'a, Rabbiin faarsaa, ajaja Khaaliqaa sirritti gaggeeysaa. Rabbi isin baase jiruu kophaa keeysaa. Xumurtan yeroo jireenya singilii, nama kabajaati ammaan booda wilii.